Gurratti dhufee waa naa hime. Ani arraan tana haafizoota kana akkatti arguudhaaf hedduun gammadee jira. Namoota 38fuu shillimaata qarshii 1000 kenneetiin jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aboo, wallahi Rabbii jazaa isaa kafalu, Rabbi isaa milkeessu. Amiin. Waan jaabi. Rabbi isaa milkeessu. Qur'aana Rabbii qiyaasaa isaa caalu, karaa nabiitti karaa caalu. Nama qalbiitiin gad fageessee ilaalu. Namni kana bara gadi wallaalu. Waan qalqalee beekaa yoo qur'aana laalu. Khalifa addiinii isa dunyaa dhaalu. Kan jedhe ilaahiidha, kan khallaqe maalu. Kan Rabbii hajaalu har'aa boriif tolaa, nasiidhaan nu milkeessi, karaan keetu jaalaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Itti aansuudhaan gaa itti gaafatamaa daa'iiwwan Oromiyaa, akkasuma daa'ii keenya, ammaas miseensa koree raawwachiiftuu Majlisa Federaalaa, sheeka keenya Sheekh Amin Ibroo karaa waltajjiitti naaf takbiiraa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa hunda dura Rabbii keenya galanni haa ga'u. Guyyaa har'aa eeybaa huffaaza Markazul Furqaan magaalaa Ciroo, hawaasa eeyba tanaaf bahe irratti bakka bareedduu tanatti Rabbii waliin nu fide, alhamdulillah. Warri waan kana qopheessuuf, guyyaa kana bareechuuf, guyyaa Qur'aanaa kabajjanii guyyaa Qur'aanaa bareechitan, waltajjii bakka namoonni waan adda addaa itti geggeeffatu, bakka sanitti kabajaa Qur'aanaa ol fuutan, guyyaa kana milkeessuuf tattaaffii gootan, laffaatan, jazaa gurguddoo Rabbi isinii haa kafalu jechuu barbaada. Huffaazota guyyaa har'aa kana eebbifaman, warra guyyaa har'aa kana bareechan, guyyaa har'aa kana dhaqqabuudhaaf wareegama kafalan, rakkatan, guyyaa Qur'aanaa xumuran, guyyaa hifzii Qur'aana kanaa goolaban, guyyaa har'aa kana dhaqqabuudhaaf yoo xiqqaate amata 2 wareegama yerooti fi wareegama isaanirraa barbaachisu hunda kafalanii guyyaa har'aa kana eeyba kanaaf gahan, baga gammaddan jechuu barbaade. Abbaa ilmaan kana hore, haadha ilmaan kanaa, ee miskiina wallah, haadha ilmaan kanaa, ilmaan meeqa bilaashin nyaachifne, hedduu itti laffaane, hedduu itti ifaanye, hedduun nama Rabbi rahmata godheef malee baaqilaa qawwisaa shuumoo keessa bilchaatuu dide taatee, ee miskiina wallah, haadha abbaa akooyte akka baaqilaa akaawanitti. Ilmaan meeqaa magaalaa kana keessa jira? Sanirraa Rabbi jara kana filee, haadha fi abbaa jara kanaa baga gammaddan jechuu barbaade. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بفضل الله، ilmi kee haafiza ta'uun, ilmaan ati hor qajeeloo dhaggeeffadhu, afaan ittiin haasoytu qabdaami, qajeeloo dhaggeeffadhu, hortee biraa agabde. Itti laffaatee biraa agabde Rabbi agabuu san sirraa haa baasu. Huffaaza irraa kan bifa ammaa irraa agarruun nama hedduu eebbifamaa turee beek. Haadhaa fadlullah qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu. Kana wanni namni ittiin gammadu nama hedduu eebbifamee beek. Miskiina wallah. Nama hedduu ganda sharaa dhaabnee ruuzaa affeellee beek. Ijoollee diblomaa fuute. Hedduudhaa beekta takkaa Rabbiin sujuudiin abaluutu ilma eebbisiisa jedhanii abaluu intala eebbisiisa jedhanii baatii tana dura baatii durarraa kaafnee ilaa baatii lamaan kanaa Safarri guutuun akkana wal keessa yaa'u jira. Aboo garam deemtan? Abaluu bar intala eebbisiisa. Aboo garam deemtu? Abaluu intala eebbisiisa. Arra guyyaan eebbaa duuba. Ee miskiina. Guyyaan eebbaa ka dhugaa ka dhama qabu guyyaa har'aa kana duuba. Guyyaa Qur'aanaati. Guyyaan dhama qabu duuba. Qaceelloo katabadhu. Qaceelloo katabadhu hin dogoggorin. Ni dogoggora namni gariini. Hin dogoggorin miskiina. Hin dogoggorin. Eebba jechuun tana. Tana eebba jechuun. Mucaan nuti barbaannus intalti nuti barbaannus intala tanatu. Intala kashlabbeedhaami. Nama ganda keessaa dubra kotaasisuumi. Nama feestala jimaa qabee guyyuu kanuma ija keessa eegaa. Kanaami nuti kalkalaw kanaami ka barbaadu jiruun hin feetu nama akkanaa har'a booda katabinaa si himaa jiruun nama kana hin feetu isumaa dirqiin irra taa'uu jira malee jiruu katab dirqiin irra taa'uu jirta malee jiruun sin feetu jiruun nama feetu qabdi jiruun nama hayaa qabu feetu jiruun nama kabajaa qabu feetu jiruun nama guddina qabu feetu jiruun nama safuu qabu feetu. Namni kun dirqumaan irra taa'aa beek. Guyyaan eebbaa guyyaa har'aati. Ijoollee tana haadha abbaan isii as jiraatuu dhabullee shakka duuba. Yoo namuma muraasa taate malee anamma ijoollee tanallee boochisuun fedhu duuba. Haadha abbaan ijoollee har'a eebbifamtuu nam meeqa as keessa jira yoo jedhan mallattoo gaafiitiin je'anaaf isin beekuun ni mala ammoo. Ijoolleen har'a eebbifamtu ijoollee mana tokkootii miti. Ijoollee haadha abbaatii miti. Ijoollee hizbii qoxoraatii miti. Ijoollee ummataati. Ilmaan hedduudha beek. Ilmaan hedduudha. Ilmaan gariin kanuma haadhaa fi abbaati. Ilmaan gariin ka guyyaa hizbii qoxoraa maqaan isaa katabamu. Guyyaa ijoollee gariin ta guyyaa afoosharraa namni du'e maqaan sii katabamu. Maallaqa kafalee moo hin kafallee jechuu duuba. Ee miskiina wallaahi. Kataban hin dogoggorin. Ijoolleen dhama qabdu ta nam hawaasaa ta ummanni itti haajamu ta amata baranaatuu nama salaachisaa baate ijoollee tana. Tana ijoolleen ummataa. Tana ijoolleen biyyaa katabi. Ijoolleen biyyaa tana ta ammaa'uu soomana baranaa abbaa guddaa fi aayyoo guddaa salaachisaa baate. Akkana beeki. Ijoolleen nuti barbaannu ijoollee ummataati. Ijoollee Oromiyaa, ijoollee Ciroo, ijoollee Oromiyaa, ijoollee Itoophiyaa, ijoollee Afrikaa barbaanna. Diiniifis diinagdeeni, diininis hawaasummaanis waan ilmi namaa itti haajamu hundaan ijoollee ummataa tana ta barbaannu. Baga ijoolleen tun gammadde jechuu barbaada. Baga haadha abbaan isaa gammaddan. Hifziin Qur'aanaa, eeybiti Qur'aanaa amatum amma guyyuma har'a nuti jirru kana duniyarraa namni bakka meeqatti eeybifamaa jira. Baga ijoolleen Ciroo, magaalaa warri Ciroo baga salfii san seene isiniin jaa yoo hadhama qabaattan taatan du. Takbiirtaa yataamaa tanallee yoo dhiifattan irra bareedaa beek. Ani waan yataamaa kanaa tana waan barbaadu fuuf tana yataamaa duuba. Ekala kala. Wanni na gammachiisu guyyaa har'aa kana magaalaan Ciroo har'aa guyyuma kana Afrikaa keessatti dorgommii Qur'aanaa guddoo Afrikaa irra deemu jira. Torbaan dabre kana intaltii Oromiyaa dhalattu Dorgommii Qur'aanaa ta Minisoota taasifamte Ameerkaa tokkoffaa baatee makiinaa doolaara 45,000 badhaasa fuute. Rafa tanyu. Hirriiba asaabul kaaf rafi rafi ati asaabul kaaf rafi rafi asaabul kaaf illee nama 300 booda dammaqee jedhan. Kee kun qiyaamallee dammaquu Rabbii hubate. Miciyyoon Oromiyaa dhalatte Qur'aana juuza 30n Ameerikaa Minisoota tokkoffaa baatee badhaasa namni fuudhu tokko fuute. Arra Qur'aana sanitti sharrakne. Dorgommii Qur'aanaa akka Afrikatti yeroo duraatiif Itoophiyaa keessatti deemsifame. Baatii 3 bira hin dabarree beek. Zamanni zamana Qur'aanaati. Zamanni zamana hizziiti. Dorgommiin dorgommii Qur'aanaati. Dorgommiin dorgommii hadiisaati. Dorgommiin dorgommii ilmiiti. Rafi Asaabul Kahf. Rafi. Asaabul Kahf. Tolfadhuu rafi ati. Zamanni zamana sani. Baga gammadde ijoolleen tun. Maqallee nutti goote. Duniyaa baga sharrate. Baga dorgommii har'a duniyarraa deemtu wajji wal sharrate. Wanni ijoollee tanaaf dhaamu, Qur'aana haffazurra tiysuutu irra nama dhiba. Haffazurra tiysuun nama dhiba. Nabi Muhammad akka jiru sallallahu alaihi wasallam Qur'aana tacaahadul Qur'aan. Qur'aana tooyadha. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuttin kakadha. Qur'aana nama harkaa futtifata hamma gaalli sakaalli isaa keessaa ba'u futtifatu irra jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee tanaaf Qur'aana tooyatuun dhaama. Amma amma sagantaa godhatanii sagantaa isaanii wal qixxeessifatanii Qur'aana akka toohataniin dhaama. Hifzii qofaami haalaa fi amala Qur'aanaa, adaba Qur'aanaa, naamusa Qur'aanaa. Haamilul Qur'aan haamilu raayatil Islaam. Namni Qur'aanan deemu, namni Qur'aana haffaze, nama alaabaa Islaamaa ba'atee deemu. Yeroo namni hanjamu wajji hanjamuu hin barbaachisu. Yeroo namni ashoofu wajji ashoofuu hin barbaachisu. Yeroo namni guyyaa nyaataa oolu inni soomanaan beekama. Yeroo namni halkan rafu inni dhaabbatuun beekama. Kana mallattoon isaati. Kabaja, ulfina, uf eeguu, Qur'aana Rabbiin qomatti namaa galche san eeguu ijoollee tanarraa eegama. Rabbiin isaan haa gargaaru. Imaamul Wakii barnootaaf Imaamu Shaafi'iin Imaamu Maalik dura yogga taa'e, yaa namana, innii araa anna Allaha ja'ala fi qalbika nuuran, ifaa tokko Rabbi qalbii irra sii kaayeen arge, hadaraa dilii dalaydee ifaa san ufirraa hin dhaamsin jedhu. Dilii hojjettee ifaa san ufirraa hin dhaamsin jedhu. Hifziin mimoorii hifziidha. Wanni isii fashalsu, wanni isii akka hin dalayne godhu diliidhatu. Dilii fi Qur'aanni wajjin taa'u katabaa ijoolli. Dilii fi Qur'aanni wajjin taa'u. Tokko tokko baasa. Takkaa Qur'aana baasa. Waan hamturraa of eegaa, bakka hin fakkaanne hin dhaabbatinaa, nama hin fakkaanne wajjin dhaabbatinaa, nama hin fakkaanne wajjin deeminaa. Of eeggannoon dirqama taha, ijoollee tanaan akkana jenna. Warra Qur'aana kanarra laffa'e. Miskiina wallaahi. Jazaan isaanii Rabbi bira. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu. Jazaan jara Qur'aana barsiisee. Ustaaz Khadiir irraa kaasee saahibban isaa wajji. Warra wareegama kafale, warra sabbare, warra obse. Qur'aana wajji sabbare. Wasbir nafsaka ma'a alladhiina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal'ashiyyi yuriiduuna wajhahu walaa ta'du 'aynaaka 'anhum turiidu ziinata alhayaati addunyaa. Warra Rabbiif Qur'aana qara'u wajji sabbare. Obsee taa'e osoo hiriyaan isaa naggadduu, osoo magaalaan nagaan bittee gurgurattuu, osoo namni nagaan jiruu guddisuu deemuu. Jiruu Rabbii filatee warri diin falate jazaan isaanii Rabbi bira jira. Duniya irrattillee jiruu isaanii akka jiruu nagayaa Rabbi taasisu Rabbi irraa kadhannaaf duuba. Nama bira taa'anii nama hin faarsan. Wareegamni ustaazni xiqqaan kun kafale gaafa isaa daa'imarraa kennaa Rabbiin magaalaa Cirootii kenne. Magaalaan Ciroo hammam takka kennaa san beeyti hujii manaa isinii haa ta'u. San akkasuma dhiifadhaa. Kennaa san ture ustaazan kun. Laaftuudhaami. Rakkoo namni ilmoo ofiitiifuu takkaan rakkatin. Ijoollee namaa eebbisuuf, eeybaarraa tana mijjeessuuf namni isaan fuulan dhaabbatin hin jiru, namni isaan tilifoonatti hin bilbilin hin jiru beek. Eeyba nu wajji eeybisaa jechuudhaaf. Iskoonsara tahaa jechuudhaaf. Ijoollee teenya qaraasisaa, ilmaan keenya qaraasisaa, ilmoo namatti rakkatan, guyyaa namni rakkatu Rabbi isaan hin rakkisin jechuu barbaada. Guyyaa namni kun hundi rakkachuu taa'u, guyyaa san Rabbiin warra kana hin rakkisin ture. Jazaan isaanii Rabbi bira. Barsiisaan galanni isaa warra barsiiserra. Namni 800 sun ka amma markazni kun eega uumamee baase qaarraa wajji. Nam 300 sun yoo xiqqaate masgida 300 jira yoo ganda 300 keessa jira. Kana barsiisan galanni isaa, kana ulfinni isaa. Ilmii namni itti fayyadatu nama barsiisa. Galanni isaa kana. Galanni barsiisaadhaa kana. Warri waan kanarra ammallee fuula dura osoo haalli isaanii hin mijjaawin warri waan kana laffa'e fuula duratti akka Rabbi jirjiirama bareedaa markazni kun uf dandahee bifa bareedaadhaan ilmaan namaa kana fayyadu fuula durallee ka deemu Rabbi nu haa taasisu jechuu barbaada. Akka hawaasatti dhugaadha. Hawaasni kun markazni kun markaza bakka barattoota bulchee nyaachisee uwwisee barsiisuu miti markazni kun. Yoon dogoggoruu baadhe. Yoo na booda amata tokkoo kana jirjiirame malee. Barattoonni kun ummata irratti irkatanii akkuma darasaan baadiyyaa qaariyaa jirtutti qaariyaa qara jiraatanii qara'an. Akkanuma akkanaami? Akka birooti moo? Akkanumaami? Qaariyaa baase jarri kun. Miskiina wallaahi. Waan laafaan se'in haafiza Harargeef tolchite. Haafiza Jimmaa fi Baaleef tolchite. Haafiza Oromiyaaf tolchite. Amatuma lama qaariyaa baaftee beekee biddeenni sun yoo walitti dammaran biddeena lamaa fi subaaxa guyyaatii fi hunda isaa walitti deebisanii Musxafaan faan hisaaba dhawan. Hedduu guddaa mii beek. Yoo hisaaba dhoyne guddaa mi biddeenni maal abbaa isaa eega bilchaate sila maal abbaa isaa godha yoo namni kun hin nyaatin eenyu abbaa isaatu isa nyaata sila. Eenyu isa eenyutti haqaa'u inni. Yoo waliin dhoyne xiqqaadha. Wanni nuti laffaane xiqqaa fakkaata. Ammoo bu'aan argame bu'aa guddaadha. Sheekha haafiza Qur'aanaa imaama biyyaaf tolchite qaariyaa ati baafte sanii. Waan laafaan se'in. Waan laafaa dalayde hin se'in. Qaariyaa baafte saniin kana uumte. Ammallee itti cimi wagga kuun deemes kaan fidi pirojektiidha. Naggada mashruuca tijaarii Rabbi wajjin dalaydu. Naggada Rabbi wajji dalaydu. Wagga kun eebbifamee bahees fuudhi ka biroo. Hogga kun bahees fuudhi, haffasiis, qaraasis. Hamma darasichi kun duniyarraa waa qaraasisu, hamma inni waa salaachisu, hamma inni waa barsiisu, sawaabni kee sheerii beeki duuba. Ee miskiina wallaahi. Waldaya xixiqqaa tokko dhaabanii sheer waldaya sheer xixiqqishoo takka dhaabanii keessaa waa qooda qabaattee seentaami. Kuni sawaabni sheerii beeki. Hanga inni salaachisu, waan inni Qur'aana banee qara'uun sawaaba haati dhiiraatuun sawaabni siidhaa sheer. Sheeringii as keessaa qabdi. Isii qaraayise. Isiniif galaa wanni jiru. Maa ustaz? Namni ruuhii qabu, namni gurguddaan numa jira dubartii tana keessa moo ijoollee xixiqqoo wanni kun? Namni duuba kanatti argu ijoolluma madrasaan na fakkaata. Galaa haadha teessanitti himaa waan an jee kanatu. Yoo haati illee as jiraatuu baatte galaatti himaa. Joolleen tun haadha isii deeyserra haadha isii barsiiftetu irra galata qaba. Akkasi katabadha. Namuu ni dayaa barbaaba ni horaa bar. Jaldeessilleen hore, qalamelleen horte, shimbirrolleen horte, adurrelleen horte beeku. Ee miskiina wallah. Horiinsa daragaa darajaan seeyin horiinsa. Waa horuu darajaan seeyin. Haati ijoollee tana barsiifte haadha deeysee ol sawaaba qabdi. Haadha sanii ol qabdi. Kuni ammallee itti fufuu qaba. Hawaasni bal'aan Cirooti fi. Hawaasni bal'aan amma sagalee tiyya dhaga'u bakka fedhe yoo jiraate, ganallee miidiyaa kanallee dhaga'uu taa'u, Projektii mashruuca Islaamaa ka Qur'aanaa, ka hifzii, ka Markazul Furqaanin baname kana akka qooda irraa fudhattan isinii dhaama. Ustaaza deeggaraa, ustaaza kana qaceelloo bira dhaabbadhaa. Ustaaza tokkicha irratti namni dilli kun waliin qabame. Namni as keessa jiru markaza kana wajji dhaabbadhu waan Rabbi si dandeessise. Namni as hin jirre ka sagalee kana dhageessullee markaza kana wajji dhaabbadhu. Gareen reefu lakkaawan sun, gareen adda addaa ta reefu asirraa lakkaawaa turan sun, hujiin teessan firii gootee jirti, ammallee hujii teessanii jabaadhaa jechuu barbaada garee sanii. Akkuma waliigalatti Qur'aanni guddataa jira. Qur'aanni deemaa jira. Ragaan kanaa dorgommii Qur'aanaa taraa duraatiif biyya teenya keessatti deemsifame. Baatii muraasa dura dabarte. Ragaan duraa Qur'aanni istuudiyooma umrii eega dhaabbaterraa dhiichisa malee waan biroo hin beekin itti qara'amee itti azaaname. Miskiina. Itti azaanamee beeku. Namni achitti azaane dorgommii badhaasa fuudhee barana hajjiin dhaqee jedhanii beeku. Ati maal abbaa keeti gad azaan taati, namni biyya namaatii dhufee azaana badhaasa fuudhe, naafi ati dachii keessa azaanuu jirra. Maal abbaa keenyaa azaanna nuti? Mee isiniin hin azaana jee dubbatu haa isin dhaga'utu. Namni biyya Lubnaan irraa dhufee Libaanos irraa azaana tokkoffaa badhaasa fuudhe. Katti aanu azaana lamaanii fuudhe. Maal abbaa keenya dale, azaanni ka Bilaali moo ka Abubakrii? Maal jettan? Maaltu Bilaal isin keessaa argamuu dhoomee waancaan azaanaa isin harkaa bahee Lubnaan gale? Maal abbaa keenya dale nuti? Eessatti azaanuu jirraa isin jee gad azaanne, lafa keessa azaannee dhagayamuu dhabee keenya sun. Ammallee dorgommiin ni deebiti. Waan birollee yoo dadhabne, miskiina wallah. Yoo Qur'aanallee dadhabdan, waancaan azaanaa sun akka isin harkaa hin baane ammumarraa itti yaadaa duuba. Tuni fafa fafa beek fafa. Bilaal kiyya wayi qabrii keessaa ol nu laale Bilaal. Katami Bilaal. Obboleeyyan maaliin qaba, ilmaan maaliin qaba ka azaanni biyya Lubnaan gale jee Bilaal. Qabrii keessaa boo'ee beek. Ijoolleen Bilaal akkana mudanti. Ee ijoollee Bilaal wallaahi. Silaa azaanni ka dubraa ta'e dubri kun ni fuudha jeetiin kajeela. Azaanni ka dhiiraa ta'e waancaan nu harkaa ba'e duuba. Yoo diddan dubran azaansisaa beeki, akkasi beeki. Azaana lamaanii kana abadan waancaan hin ba'u, dubraa azaanee fuudha malee. Dorgommiin deemaa jirti. Eeyba har'arraa wanni nama gammachiisu, dubri xiqqaan qabu dubri lama argamuu jechuun ciroo guutuun argamte jechuudha. Dubri takka dhibbaan lakkaawamti yoo xiqqeessine. Dhibbaan baay'ifamte. Dubri lama dorgommii har'aa keessatti argamuu jechuun waan ajaa'ibaati. Yeroo muraasa booda dubri lama ta'ee argamuu hin qabu. Harka lama ta'uu qaba. Warra asitti haffazu kanarraa dubri harka lama ta'uu qaba. Waan amma reefu lallabame kana dubritti sharrakee sa edaa dubri haffazuu ni dandaha jechuu joolleen dubraa ta ar'aa tun agarsiiftee waan jirtuuf, dubri keenyas itti sharrakee, haatinis naa gargaartee, dubrinis dhiira tana dhiibee xarafatti akka baasu warra haffazu kana itti qinxaawee jechuudha. Kanaafuu akkuma waliigalatti waan bareedaadha. Yeroo Qur'aanni kun eeybifamu irraa yoo yeroo muraasa taate malee, yeroo 12 lakkaawan tana ani keeysuman jiraa beeku. Yoo yeroo muraasa taate malee. Baga Rabbi isinii laaffise. Baga odoo namni tokko niyyaan godhin ka jibbollee funyu qurquritti Qur'aanni hoggu 12 baga isin irratti eeybifame. Firra harka kennaa, waa takka dugdan dhadhaabinaa, namni magaalaa tanaa waa naggaduus harree Rabbi magaalaa isin dhoorkine. Nama Chaayinaa dhaqee meeshaa fidu, Dubaay dhaqee meeshaa fidu, masgiida ishee immoo amma akkana dhaqee takkaa meeshaan fidin, ajaa'iba godhi naggaadee ta'ee ati. Katabinaa siima. Naggaadee miskiina wallaahi katabi naasii naggaadee Chaayinaa fi Dubaay meeshaa tirfii barbaada fidu. Ta Markazul Furqaan tirfii barbaadan dhaqin, naggaadeen tun miseensuma laa ilaaha illallaati malee naggadee islaamaatii miti. Waan wayyaa miseensani jiranii ashaadu an laa ilaaha illallah wa ashaadu anna muhammadan haa ta'ani humaatii. Laakiin nagganni akkanaami, nagganni naggada aakhiraati. Tijaaratan lan tabuur. Warra naggada khasaaraa hin qabne barbaadu, warra Qur'aana irratti naggade. Warra Qur'aana irratti baase horii isaa, naggada Rabbi wajji naggade. Yeroo dabrellee yoo irraa agabdan, yeroo dhufutti akka Rabbi isin hin agabsine dhaamsa isinii godhuu barbaada. Markaza kana ka kheyrii, ka barakaa akka Rabbi nuu taasisu asumaanuu isinii dhaama. Namni da'waa godhu, namni waa barsiisu, namni hawaasa tajaajilu, ka hawaasa harkaa qabdu, hamma dur daran cimsii itti fufi khidmaa isaa. Namni dur Islaama sammuu gubbaa taa'ee waraqaa hannaa takka takkaan ganda keessa barreessu sijaajaa isaa maratee mana gale duuba. Siif gala afaan Oromoo. Waraqaa nama diiydu qofa. Namni dhuunfaa yoo fedhes ittuma katabu. Abbaan fedhe masjiida tokko dhaquus numa katabuuf darsa isaa maratee mana galee. Namni bakka tana dhufe nama tokkummaa islaamatii fi da'waa islaamatti amanuutu majliisa islaamarra amma dhufe. Namni dur maqaa adda addaa baasee, maqaa nuu fi abboonni keenyallee takkaan dhagayin, eeguma ahbaashni dhufee qofa dhufe. Salafii fi sanafii fi suufii fi luuxii waan fakkaanne ummata jidduu kaayee ummata adda qoodaa dude. Porojeektiin sun fashalee jarri kal'oo marattee mana galte dude. Katabin asiima. Mashruuni ummata diiguudhaa sun ka bakka inni irraa qabsiifame hin beeyne, ummata adda facaasuu, adda fottoysuudhaa filimni isaanii gubate. Filimni akkuma tolfameen gubatee beeku, gubatee filmi. Aduu har'aa booda biyya Itoophiyaa keessa suufii salafii wani jiru hin jiru. Wanni kanaan nama adda qoodan filimni gubateetu bakka itti gubatellee namni argee jiru. Ummanni biyya Itoophiyaa keessa jiru ummata Islaamaati. Muslimtoota. Rakkoo qabanii? Ee, ni qaban. Dogoggora ni qabanii? Ee, ni qaban. Hanqina ni qabanii? Ee, ni qaban. Hanqina aqiidaa jira? Ee, ni jira. Falli isaa yoo gorsinee sirreessuu qofaatu. Falli biroo hin jiru as. Wal gorsaa, wal sirreessaa, wal hammataa deemuudha. Teessanii alaalanuu keessaa bayaadha, da'waa godhaa. Ummata barsiisaa. Walaqad kuntum tamannawna al-mawta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu. Mee da'waa gootan isin ilaala gaala, namni da'waa hoogganu anaatu jira amma achi ture. Mee waan abbaa keetii ati gootu si ilaalan. Akka ati gootu si ilaalan. Hedduu lafa dhiitaa turre, hedduu lafa dhiinne, lafallee qaacceessine. Kana wa kalaami hedduu lafa qaacceessaa turtan, amma bu'aa isin buuftan isin laala. Nam tokko maa biyya tana keessa da'waa goote jedhee yoo si gaafate. Afaan Oromoo si gala? Masgiida tokko ka yaadan si wajji waliin galle yoo jiraatellee narraan tuqintu. Yoo dandeesse gorsi, hin dhiibin, hin fageessin. Yeroo wal fageessan kuttetu. Wajji taa'a, wajji haasawa, wal dhiheessaa. Maaliif? Warra fashale saniif karaan akka hin banamneef jechuudha. Kanaafuu inshaa Allah hedduu isinii dheeresse na fakkaata. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaartoona Qur'aana guutuu argina kana nu fidanii dhufanii, jazaa isaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti qadri isaanii ol fuudhamu Rabbi haa taasisuuf. Rabbi ol isaan haa fuudhu. Insha Allahu tabaaraka wa ta'ala akkuma isaan jedhan gaa, dubartiin takka lama qofa ta'uu qabdu jedhanii. Akkuma yaadattan bara dabre dubartiin takka turte, barana lama taate. Boru afurii insha Allah, 8, 10, 12 itti fufa insha Allah tabaaraka wa ta'ala. Dubartoonni keenya gaa. Sheekni waan jedhe geessanii markazni kun gartee carraa adda addaa isin mijjeesse. Dhiirtiinis dubartiinis warra ciroo Rabbi subhaanahu wa ta'ala uzrii isin fixachiisaa jira. Markaza.